Obsina madanga kabayo mudanga surrenderu Amadu matina flupsite jalalike dumangu Obsina madanga kabayo mudanga surrenderu Amadu Kayo Gofta keenya galanni haa ta'u Gofta keenya sammas galanni haa ta'u Ani Muna Abdurrahmanin jedhama maatii muslimaa keessaa namane anan dhaladhee guddadhee Jijjigaa keessatti Jijjigaa keessatti ammas Waaqayyoodha galanni haa ta'u Yesuus Gooftaadha maalan jechuu barbaada Ani lafa caatirraa na fuudhee lafa biiraarraa na fuudhee biiraa kaasaa 24 dhugaa caatiin nyaadhaa wattaadara biran ture 13ኛ ክፍለ ጦሪidhan ture achi beeni faarfattuu xonqaayidhan ture Goojjam kana deemee garuu Yesuus achi keessaa na fudhate Gooftaadha galanni haa ta'u Hallelujaa Yesuus Gooftaadha baay'ee raafamee ture narraafame warri koo musliima akka jiranitti maqaadhaaf beentee garuu natti dudukkonaa'us fuuldura koo ifni akka jiru nan amana abdii kutadhee natti dukkanaa'een gaaf tokko oduman gungumaa deemaa jiru ani haadha daa'ima sadiin qaba Abbaan manaa kiyyaas amantii kanaaf na jibbee gaa'ela koo diige garuu Yesuus nan ganne Hallelujaa Yesuus nan ganne maalan jechuu barbaade abdii kutadhaanaa gungumaa deemu ijoollee koo waan nyaachisuun dhabe kanumaan odumaan gungumaa deemu niitiin tokko waldaa kana galii naan jette Yesuus hafuura qulqulluudhaan namarraa ta'e as na fidde ergamtuu keenatti ergite arra kuno sagantaan sanbata dhumee jira garuu nama Waaqayyo achi keessatti naa qabin jedhe innaan dhufu dhugaadha Waaqayyo nan qaanyeessine nan dhufee dhufnaan nama Waaqayyo nan argadhe manni koo qullaadha arra ijoollee koo maalan godhaanumaa tokkoon qabu garuu jedheeni manni koos qullaadha raafameen jira abdii kutannaadhaan deemennaan 200 fuudheetti kadhatee naa laate manni kee guutuu haa ta'u kuni siif haa baay'atu naan jedhe ennaan asuma taa'eni inni akkana ennaan birrii 200 fudhadhachi taa'en yaa Waaqayyo jedhe lafa tokko morkaa ture adaadaa kiyyaa wajjin amma lafa sanirratti nama 12 turan adaadaan koo haadha kiyya faana nama 11 hin fitte adaadaan koo xonqaayii beekamtuu Dirreedhaa keessaa Aminaa Muummee kan jedhan xonqaayii tokkoffaan ishiidha Ani dura yuushiifis faarfachaadhaan ture beentee tootti na jibbite baay'een takaraakkaraa ture lafa sanitti abdii kutadheen taa'aa ture yaa Waaqayyo jedhe yoo lafni sun naa deebi'e dhugatti ati mana kana jirtee ta'e dhugatti ati lafa onaa sanirraa yoo kan na fuute ta'e lafa san naa deebisisi anoo uumaan qabu ati na kaasi barri kaasaa koo haa dhiyaatu nama Waaqayyo fuuldura dhaabbadheen dhugubamsa baha afaan 17 beeka afaan 17tti deemee siin tajaajilan jedheen Waaqayyo garuu nan salphisne Yesuus Gooftaadha Yesuus Gooftaadha Yesuus barabaraan Gooftaadha akkuma jedhe asii deemee galgaluma san birrii lama hin beektu sunu baballeessan taa'e silkii tokko naa dawwalame silkiin hin beekne gaafan kaasuu adaadaa koodha maaloo dhuftee lafa keenarraan fudhattu naan jette raatiin sobdaan jedheen Yesuus Gooftaadha atiin sobdaannas qorichaan na tuquu deemta garuu jedhe narattiin hojjetuun jedheen Yesuus Gooftaadha kan meedheensin jedhe galgala nan bule gana sa'aatii 5tti firdi beetirraa naa dawwalame Dirreedhaarraa maal taateetti lafa keen fudhattu naan jedhe daanyaan ara Yesuus Gooftaadha Hallelujaa Hallelujaa ni darbamaa kaasu Gooftaadha inni rakkatuu millatu Yesuus Gooftaadha inni fataa fi birrii ilaalle Yesuus Gooftaadha anaanis na millate isiniin isaa millatu Yesuus Gooftaadha anaanis na millata ammas isinaa millatu kanuma kana Waaqayyo na godhe maaxan kaansariin dhukkubsachaa ture waggaa 16 namatti ni maddu mana yaalaa deemee
wanti yalla musqaben abdi kutadhe taature erga gaafa sani fayyera Yesus goota Yesus goota hallelujah na mtanko ma turte dibe sombati dibamti baye ela oga sagali yolaltan kilo kudalama tate ukatte ya Kristos achi demen dufena fayisi jade bishani na sifra degale sano base tarbata ko boda gafa lachisu hinjiru nada Yesus gotada ibe sofa hinjiru Yesus gotada Yesus barabara gotada chachi sinde muture duga amantura chaljade tan tawa kayotan gunguma ture amma garu galgala gana manan kadda jaba denjira lubu sadi dengata yo amansisera Mujako bade de meta wangela lalabe amansise kana ka ana miti Yesus tugare dalpal tu kan kase kan gode Yesus ti mana kana jira Yesus amana la peke sambana Yesus na millate sipayisa Yesus na payisa sipayisa kakuma tani isinitirajame kuya kama kuya ekada wakayo timbungumina mana kana tinkit sinita ibe mistera to kosra payena echabi rasla payisa hallelujah Yesus kumanda dabamu kalesas nada wala me marobi kaba la fakiya furada aku manar kita namni wakayo bifa kobeka ja due guracho mende hada kona ba koni kabugar kaisan jalu Kristos ingkaba Yesus ba iyalla Yesus ba naya Yesus ingkaba apa naida ma apa duratina pada apa baye enna Yesus kortada folliko uma bishan nasna kadate gale ismanam faye lenji udasini hojjata amma sina hojjatu ullanni ke